dhiifama deemuuf jechaan jira herrega naa cufi. Tole tole. Eessan kaa'e. Wayyoo nan salphadheerra. Takkaa si waamu deebiin si waamu. Ahaa deemuuf eessaanaaf iddaan margeen kee miti asuma taa'in seeka. Maal naa wayyama maalin godhaa? Waan hin jirreessaa dhalataa har'a akkuma taatuun ilaala. Wayyoo yaa qalbii koo kana. Kun nama hojii hin qabne na gootee. Anas taa'in ishee eegaa oolamuun ariifachaan jira. Maal dhabeettaa? Ilaa irraanfadhee biffee irratti irraanfadheen kaa'ee dhiiseen bee irraanfadhee jarjaraan bee dhugaa. Waan akkasiin hin laallatu naan maaltu na dhibeen? Beekam dhugaa naa gala garuu irraanfadheen beem dhugaa malee beekaa miti. Sababuma tokkoon barbaaduun mana namaatti hojjechaan jira sanummoo siinsi eeguuf daqiiqaa meeqan taa'e. Kunoo amma sanatti bilbila kiyya qabadhu. Manni kun manatti bilbila daldalan otoo hin taane manatti nyaataaf dhugaatiin daldalamudha. Amman qarshicha siif fidutti dhaamgaleen siif fida. Ani qarshii kaashin barbaada. Sababa akkasii dhaabamee sin namarraa eessatti wal beekna naafati. Herregni ishee na biraadha. Maaliif hanga kana walii yeesistu? Namni waan baay'ee yaada, in dhaaba, in argata, in irraanfata. Isheenis in irraanfatte miti. Hanga kanatti iyyuu hin qabdu. Atis boor bakkee deemtu beektu gatii ta'eef. Atis immoo osoo manaan bahin boorsaa kee ilaallachuu shaakali. Galatoomi. Rakkoon qabu. Qarshii dhiifama deemuuf jechaan jira herrega naa cufi. Tole tole. Eessan kaa'e. Wayyoo nan salphadheerra. Takkaa si waamu deebiin si waamu. Ahaa deemuuf eessaanaaf iddaan margeen kee miti asuma taa'in seeka. Maal naa wayyama maalin godhaa? Waan hin jirreessaa dhalataa har'a akkuma taatuun ilaala. Wayyoo yaa qalbii koo kana. Kun nama hojii hin qabne na gootee. Anas taa'in ishee eegaa oolamuun ariifachaan jira. Maal dhabeettaa? Ilaa irraanfadhee biffee irratti irraanfadheen kaa'ee dhiiseen bee irraanfadhee jarjaraan bee dhugaa. Waan akkasiin hin laallatu naan maaltu na dhibeen? Beekam dhugaa naa gala garuu irraanfadheen beem dhugaa malee beekaa miti. Sababuma tokkoon barbaaduun mana namaatti hojjechaan jira sanummoo siinsi eeguuf daqiiqaa meeqan taa'e. Kunoo amma sanatti bilbila kiyya qabadhu. Manni kun manatti bilbila daldalan otoo hin taane manatti nyaataaf dhugaatiin daldalamudha. Amman qarshicha siif fidutti dhaamgaleen siif fida. Ani qarshii kaashin barbaada. Sababa akkasii dhaabamee sin namarraa eessatti wal beekna naafati. Herregni ishee na biraadha. Maaliif hanga kana walii yeesistu? Namni waan baay'ee yaada, in dhaaba, in argata, in irraanfata. Isheenis in irraanfatte miti. Hanga kanatti iyyuu hin qabdu. Atis boor bakkee deemtu beektu gatii ta'eef. Atis immoo osoo manaan bahin boorsaa kee ilaallachuu shaakali. Galatoomi. Rakkoon qabu. Qarshii dhiifama deemuuf jechaan jira herrega naa cufi. Tole tole. Eessan kaa'e. Wayyoo nan salphadheerra. Takkaa si waamu deebiin si waamu. Ahaa deemuuf eessaanaaf iddaan margeen kee miti asuma taa'in seeka. Maal naa wayyama maalin godhaa? Waan hin jirreessaa dhalataa har'a akkuma taatuun ilaala. Wayyoo yaa qalbii koo kana. Kun nama hojii hin qabne na gootee. Anas taa'in ishee eegaa oolamuun ariifachaan jira. Maal dhabeettaa? Ilaa irraanfadhee biffee irratti irraanfadheen kaa'ee dhiiseen bee irraanfadhee jarjaraan bee dhugaa. Waan akkasiin hin laallatu naan maaltu na dhibeen? Beekam dhugaa naa gala garuu irraanfadheen beem dhugaa malee beekaa miti. Sababuma tokkoon barbaaduun mana namaatti hojjechaan jira sanummoo siinsi eeguuf daqiiqaa meeqan taa'e. Kunoo amma sanatti bilbila kiyya qabadhu. Manni kun manatti bilbila daldalan otoo hin taane manatti nyaataaf dhugaatiin daldalamudha. Amman qarshicha siif fidutti dhaamgaleen siif fida. Ani qarshii kaashin barbaada. Sababa akkasii dhaabamee sin namarraa eessatti wal beekna naafati. Herregni ishee na biraadha. Maaliif hanga kana walii yeesistu? Namni waan baay'ee yaada, in dhaaba, in argata, in irraanfata. Isheenis in irraanfatte miti. Hanga kanatti iyyuu hin qabdu. Atis boor bakkee deemtu beektu gatii ta'eef. Atis immoo osoo manaan bahin boorsaa kee ilaallachuu shaakali. Galatoomi. Rakkoon qabu.
Qarshii dhiifama deemuuf jechaan jira herrega naa cufi. Tole tole. Eessan kaa'e? Wayyoo nan salphadheera. Takkaa si waamu deebiin si waamu. Ahaa deemuuf eessaa naa fiddan argeen kee miti asuma taa'een seeka. Maal naa wayyama maalin godhaa? Waan hin jirreessaa dhalataa har'a akkuma taatuun ilaala. Wayyoo yaa qalbii koo kana. Kun nama hojii hin qabne na goote. Anas taa'in ishee eegaa oolamuun ariifachaan jira. Maal dhabeettaa? Ilaa irraanfadhee biffee irratti irraanfadheen kaa'ee dhiiseen bee irraanfadhee jarjaraan bee dhugaa. Waan akkasiin hin laallatu naan maaltu na dhibeen? Beekam dhugaa naa gala garuu irraanfadheen beem dhugaa malee beekaa miti. Sababuma tokkoon barbaaduun mana namaatti hojjechaan jira sanummoo siinsi eeguuf daqiiqaa meeqan taa'e. Kunoo amma sanatti bilbila kiyya qabadhu. Manni kun manatti bilbila daldalan otoo hin taane manatti nyaataaf dhugaatiin daldalamudha. Amman qarshicha sii fidutti dhaamgaleen sii fida. Ani qarshii kaashin barbaada. Sababa akkasii dhaabamee sin namarraa eessatti wal beekna naafati. Herregni ishee na biraadha. Maaliif hanga kana walii yisiistu? Namni waan baay'ee yaada, in dhaaba, in argata, in irraanfata. Isheenis in irraanfatte miti. Hanga kanatti iyyuu hin qabdu. Atis boor bakkee deemtu hin beektu gatii ta'eef. Atis immoo osoo manaan bahin boorsaa kee ilaallachuu shaakali. Galatoomi. Rakkoo hin qabu. Qarshii